عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. حديث نبي كeenyaatiin jira bara yoo si miidhuu fedhe wanti caalamarra miidhaa kee danda'ee lafaan kaasu haaraa waan sila sii darbee rabbumaa kee bira si fayyaduu fedhu sundi caalamarra waa danda'ee lafaa siin jalqabu haaraa waanuma sila sii darbe rabbiin biraa hundinuu katabameera qalamiinsaa darbee waraqaan gogeera ammas immoo jedha yaa ummataa bara wanti isin qaqqabee ji'a kamiin irraa tolus badus kamuu haala hundumarra sababni isaas immoo yoo ta'es maalirraa isin biran darbuu siluma dhufaara waan gahee argame rabbi dabarseera yoo baqatanillee hin bahanu dura wanti isin hin tuqiin hin dhufuutti bara siluman darbinii rabbii keessan bira waan barbaadan hundaa kadhaa rabbumarraa yaa obbolaa koo maaliif sheexaanni isin garraraa innoo jira hadiisni rasuulallah. Sallallahu alayhi wasallam. Hadiisni nabii maa isinitti jabaata yaa obbolaa koo maaliif dhagahuu jibbita barteettiin hojjechuu maaliif taati oofta rabbi too ammaree kan hundumaa goofta nabiyyii hordofuu caalaa rusuloota namni jecha isaanii dide maal abdata nabiyyii hordofuu quraana dubbata rabbuma dubbatee rasuulatti ergata hadiisas rabbi too qalbii isaatti gata rabbitti mul'ifnaan rasuuli dubbata khalqii maaliif hadiisaaf quraana gata afaanumatti illee kun nama ulfaata hin irraanfate moo beekaatuma laata kana lamaan irra darbee maal abdata innoo rabbiif nabiin sobsiisuu fakkaata hadiisaaf quraana maanni si alaata gariin rabbiin dhiisee garbicha kadhata gariin garboota isaatti waan azzarata gariin akka rabbii namatti kakata maqaa gooftaa dhiisee garbichaan kakata gaayaa ilmoo dhabee waa himtuu gaafata gariin dhukkubsatee waa himtuu dhaqata nabimmoo himaniiru kan dhukkubsata rabbumatti hirkatee dawaa barbaaddata rabbiin nabamsiisuu dawaa dhukkubsata dawaa wajjin kaahee dhukkuba ummata jedhanii himanii nabiyyiin rahmaata kana dhiisee waan rabbi dhowwetti kaata firdii isaarran darbuu borimmoon salphata waan rabbi dabarseef ta'uu irraanfata kana hundumaayyuu kitaaba seerata gariin qanii waa hojii lagata gariin karaa bu'ee waa argeeraa jaata gariin duniyaa dhabee waa ilaalchifata gariin rabbittorraa waa itti raajata gooftaa dur dabarsee kenneef irraanfata kun hundi dhowwamuu kitaaba dubbata yoo kitaaba dinnee boritti nu gaafata yaa ummata sodaadhaa rabbal aalaa. Insha Allah. Yaa obboleeyyan koo isinii fannaama kan layya'uun qabne dhiiraaf gennootuma jaarsaaf dargaggeessan layyaan ijoollummaa jaartiif dargaggeetti hunduma islaama duuti waliin qoodduu yaadadhaa amma amma yoo isii yaadatan diiniin hojjetama hundinuu hojii isaa borgaggaafatama hadiisa dhagahuun jibbinaa akkuma kan karaa haqiiqaa hime rasuulumaa karaa isaanii dinnaa waa tokko tasuma khayriin argatanuu tasa baduudhuma yoo rabbiif rasuulitti amantan yaa nama waan rasuulli himaan baraa walii dhaama isaan hordofuudhaan jedhaman islaamaa aalima gaafadhaa hojjedhaa wal doggomaa yoos jedhama garboonni taqiyyallaa. Hamman beeku xinnoonan himaamee fudha waajibni awwalaa rabbumaan baruudha inni argamaadha hin badu jechuudha maaluu hin dadhabuu inni danda'aadha khayriif sherrii ajaaf gaarii faradaadha amrii isaatiin maleen argamu jechuudha hadhahaaf mi'aahaa gammachuuf naasuudha dhukkubsaan fayyisaan isuma jechuudha rakkisaa qanna'aa kennaa dhowwataadha ajjeesaa hambisaa oliif gad qabaadha hundumaa beekumsaan hojjete jechuudha hamma giidoo fi isa abbaduudha qismaa kenna isaatii marhaabaa jechuudha beekumsuma isaatiin hojjete jechuudha maa akkana hojjete jechuu ni dhiisuudha komachuu dhiisanii du'aa kadhachuudha du'aa hin dhagahu jechuu toobachuudha du'aan shartii qaba caalimaa gaafachuudha barachuudha hadiisa rasuulallah Sallallahu alayhi wasallam. Tafsiila tawxiidaa kan hime danuudha ormiyyaaf arabaan hin jira baruudha. Asitti muraadii wal yaadachiisuudha. Booda tawxiidaatii waajibni danuudha. Haadhaaf abbaa ofiitii khayrii ooluudha. Ija ulfinaatiin jara ilaaluudha. Haasaa ulfinaatiin itti dubbachuudha. Wama qalbii jaraa jiisu hojjechuudha. Waan jarri himanii marhaabaa jechuudha. Waan jarri dhowwanii irraa baqachuudha. Yoo waan shari'aarraan dabsinee jechuudha. Yoo diinii wallaalaan jara gorfachuudha. Ifachuu dhiisanii itti baabbaluudha. Yoo dadhaban rabbiif rasuulatti hafuudha. Qalbii wal fayyisuuf firooma fufuudha. Haqqii warraaf ilmoo eegee qallabuudha. Warri haqqii abbaa manaa eeggachuudha. Wal dadhabnaan nagaadha wal gadhiisuudha. Xiiqii wal qabanii wal cinquu dhiisuudha. Ollaa ofii azaa kaahuu eeggachuudha. Azaa ollaa ofii sabaree baachuudha. Keessummaa mana isaa dhaqe haya'uudha. Kan waa kadhatellee kennumaan galchuudha. Kan haajaatti matee haajaa isaa baasuudha. Yoo baasuu dadhabee mala isaa kennuudha. Yoo mala isaa dhabee du'aa kadhachuudha. Obbolaa wal lolee walitti tolchuudha. Obbolummaan islaamummaa qabaachuudha. Dhiiraaf gennootumaan hin qabu liyyiidha. Islaama cinqamee cinqiidhaa baasuudha. Salaamataa waliin jechuu daneessuudha. Midhaan wal nyaachisuudhaaf ol baasuudha. Waan halaala ta'ee dhugamu jechuudha. Kan rabbi jiruu isaa bal'ise kennuudha. Rabbumaa jedhanii waa saddaqachuudha. Waa walii ergisee qalbii wal jiisuudha. Haajaa walii baasee wal gammachiisuudha. Waa walii liqeessee walii eeggachuudha. Miidhamuuf miidhuurraa birmatee oolchuudha. Harkisaa islaamaan nagaa ta'uudha. Arrabnisaa islaamaan nagaa ta'uudha. Hamtuu walii jibbee walii hazzanuudha. Toltuu walii bareechee walii gammaduudha. Nagaduudha waan khayrii boriif tola. Khayrii wal ammaruuf sharrii wal dhowwuudha. Kan qara'ee beekuu wallaalaatti himuudha. Wallaalaan gaafatee haqqii barachuudha. Ilmaan ofii ergee qaraasifachuudha. Karaa gaarii kanaa babarsiifachuudha. Yoo saadhaaf abbaasaa yaadata jechuudha. Yoo jiraatan bartee jara gorfachuudha. Yoo deeman magfiraa jaraa kadhachuudha. Karaan haallachuutu hin badu jechuudha. Qaraasisuu dinnaan borgaafatamuudha. Karaan nabii kunoo gaggaarii duwwaadha. Maaliif taati haahuun boroo cinqamuudha. Fageenyan deemtanii duniyaa nagaduudha. Caaliman baqattuu diinii barachuudha. Attamiin bartanii karaa nabiyyiidha. Maaliif adeemtanii hin naqne baruudha. Waan akhiraa ofii baruutoo baroodha. Yoo caalimaa wal geessan akka hixaadha. Maaliif gaafattanii hin barre karaadha. Yoonni ofumaanuu hime baradhaadha. Kaanniisee adeemaa kaan fide haasaadha. Wanti inni himu immoo sinumaaf haajaadha. Wanti inni dubbatuuf ofirraa baasuudha. Waan silaa deemanii fagaatan baruudha. Dhihootti argatanii diduun maal jechuudha. Yoo akka jaallanneen jiraanna jechuudha. Attamiin fakkaata boroo salphachuudha. Jarri sahaabaa dur nabiin gaafachuudha. Galgalaaf ganamaa waan karaa diiniidha. Waa tokkoon fedhanuu hedaan hojjechuudha. Gaafatanii baraa malee shari'aadha. Higgiin zaahiraatu qabamaa miraadha. Kan nabii dhabe moo maaliif kan hedaadha. Gaafannee barannee hojjechuun beekiddiidha. Mee fidiidha akhiraatti daliila. Gooftaan nu kallaqe khayrii nuuf kennu. Akka karaa haqqii barreettiin hojjennu. Akka karaa haqqii irratti walii dhaamnu. Khasaaraa ta'uurraa akka najaa baanu. Akka diinii irratti sabrii walii dhaamnu. Akka jara siinoo baafamirraa taanu. Yaa Rabbi nu taasis akka borgammannu. Akka ridaa keetiif jannata argannu. Ilmaan islaamotaa akka qara'anu. Dhiiraaf durban qabu akka barataanu. Haatiif abbaan jaraa akka ergatanu. Ofii nagaa fayyaan akka jiraatanu. Jaarsaaf dargaggeessaan akka baratanu. Jaartiif dargaggeettiin kan diinii eeggatanu nu taasisi yaa Rabbii koo yaa Allah. Haadaraa rabbumaa keessan hin shakkina. Gooftaa kan keessaniitti waan shaarrakina. Rabbi shirkii isiniin dhiisu jedhe kana. Otuu dhiisaa ta'uu jabeesseera kana. Dhiisa rabbii guddaa dhabuun kun rakkina. Rakkina wasfiinsaa hin qabne akkaana. Namni dhiisa rabbii dhabe bidda seena. Waa gubatee dhumuuf du'uun qabu kana. Meeqissaa dhagahaa keessa dubbii kana. Waan ansinitti himuu ka'aa jiru kana. Jibriil odeessanii hunda kaafiriina. Waan jarritti galuu azaaba rabbiina. Balbala isaa himan addaan jara sana. Kaafirri adda addaan azaabatti seena. Jarri ka Yahudaaf Nasaaraa wasanaa. Balbala balbalaan himan yaa jaranaa. Azaabni inni jalaa kan munaafiquuna. Haawiyaa jedhamaa kan qawmii Fir'auna. Cadaabni jahiim kan jara mushrikiina. Cadaabu saqar kan jara saabi'uuna. Ladaan kan ibliisiif jara majuusiina. Ibliis nama isaan bulee wajjin seena. Cadaabni xutamaa kan yahuudiyyiina. Cadaabu saciirii kan nasraaniyyiina. Kan balbala jahaa himanii alanaa calluma jedhanii malaayikaan rabbiina. Balballi cadaabaa torbanuu yaqiina. Balbala torbaffaa jara kamtu seena? Maa himuu dhiifte yaa Jibriilul amiina jedha. Maa himuu dhiifte yaa Jibriilul amiina jedhanii gaafatan caalaan mursaliina. Asumaan jedhanii malaayikaan rabbiina. Mootuun dhoksuu na gaafattanii isa kana waan michuu naasisuu himuun kun rakkina. Attamiin an himaa dubbii dhibaa akkanaa jennaan meenatti himaa jedhani nabiina. Yaa Muhammaduu koo garuu gaa maal jenna? Eega gaafattanii attamiin dhoksina? Kan ummata keetiif jara muznibiina. Kan wanjalli jaraa guddaa ta'e sana, kan otuun toobatiin umrii fixan sana. Balballi torbaffaan kan jara akkanaa. Xaahaan gaggabanii kufan booha alanaa booda kana wajjin boohan Jibriilaan. Allahu Akbar. Ammoo booda kanaa eega of baranii jedhanii taahaa yaa Jibriilul amiini. Musiibaan koo natti guddatte jedhanii sodaan natti jabaatte kaagaa jedhanii idaa ummanni koo azaaba galaani. Akkuma musiibaa ofii taasisanii azaabatti galuu ummanni isaanii. Eeyyeen gala jedhan Jibriilul amiini. Zambii gurguddaadhaan jarri dudu'anii otuu toobatanii irraan deebi'ini. Rasuul boonyaan Jibriil wajjiniin boohani. Ati maaliif boochaa yaa ruuhal amiini jedhan nabiin keenya malaa'ikaadhaani. Jennaa yaa michuu koo Muhammad jedhanii maulaan nama mokkoruudhaan sodaadhe ani waan Haaruutiif Maaruut mokkoramaniini. Kanaafan boohe yaa michuu koo jedhanii asii wahyii ergee gooftichi guddaani. Yaa Muhammadu yaa Jibriilu jedheeni ibiddarraa fageesse isin lamaani ofin abdatinaa azaaba laakini. Mee ilaalaa gaa waan rabbichi jedheeni malaa'ikaa isaatiif nabiyyii isaatiini. Subhanallah. Nu fageesse azaaba isaarraa jettanii cibaadaan isinaa sodaa koo wajjinii jechuudhaaf ofin amaninaa jedheeni. Dubbiin kun jabaadhaa yoo gamaagamanii. Keenya maal haa ta'u yaa jarri ikhwaanii? Kan malaa'ikaaf nabii sodaa gooftaa boohanii nuu jedhanii habiibii Rasuulullah. Sallallahu alayhi wasallam. Gooftaan guddaan jazaa isaanii haa baasu. Amiin. Maqaama faarfamaatti isaan ol haa baasu. Amiin. Nabiyyi rahmataa nu erge qudduusu ummata hazzanee kan imimmaan buusu kan rahmatummaan isaa garaa namaa raasu. Waan rabbiin baachisee isaan obsisiisu gaafa kuffaarrillee azaatti jabeessu. Du'aatti nuu kadhaa jara haballeessu jedhan jarri diinii rabbii qulqulleessu rahmataan na ergee abaareen balleessu. Allah. Rabbiin an kajeelaa jara naa deebisu. Rabbiin an kajeelaa jara naa deebisu yookaan ilmaan gaarii jararraa naa baasu. Rabbiin haa qajeelchee jara habarsiisu. Rabbiin an kajeelaa jara naa deebisu yookaan ilmaan gaarii jararraa naa baasu. Hundi haala isaanii waan nama bobeessu. Eenyunuu danda'ee fixee hin odeessu. Kan karaan isaan bahaa waa hunda urgeessu. Kan gaalli dubbatee haasaa isaa dhugeessu. Kan ibaadaa rabbii dhaabachuu daneessu. Kan ummata isaatii hazzanuu daneessu. Kan wasiyyaa diinii nuu dhaamuu daneessu. Kan ummata diinii maulaatti jabeessu. Ibaadaa gooftaa kallaqee nu guddisu. Kan qalbii nuu kennee nu layyaachiisu. Karaa ajaaf gaarii kan nu barachiisu. Aafiyaa gaariidhaan kan nu qanansiisu. Imaanii nuu kennee kan of nu barsiisu. Kan rahmata isaatii wal nu jaallachiisu. Harkaaf miila kennee kan hojjetachiisu. Ijaaf gurra kennee kan waa barachiisu. Isa kaan dhoowwatee kan nu agarsiisu. Akka ni'imaa ofiitiin nu yaadachiisu. Akka moominoonni shukrii isaatti ciisu. Akka ni'imaa isaatiin daddabalachiisu. Subhanallah. Yaa warra ni'imaa isaa kafaree sharraksiisu. Rabbinniisu laa ilaaha illallah. Gooftaa nabiyyi isaa ergee nu barsiisu. Haraamaa falaalaan kan nu bayyansiisu. Rabbi shafa'aa isaa nu haa argachiisu. Maqaama maamuudaatti isaan ol kaasu. Takkaa yoom laaffisaa waan najaa nu baasu. Halkaniif guyyaa waan diiniitti nu kaasu. Dubbata waan diiniif duniyaa nu gaaromsu. Ibaadaa gooftaa nyaachisee nu obaasu. Gooftaa samaa'iidhaa bisaan dhangalaasu. Rizqii keenya ardii keessaa kan nu baasu. Kan bisaan ardii isaarra nuu dhangalaasu, gooftaa gara ardii bisaan nuu baachisu. Mala keessaa baafannu kan nu barsiisu, kaan hamma giidoosaa qotee gad fageessu, kaan muzawwariidhaan kan keessaa harkisu. Oguma jireenyaa kan nama barsiisu, waan kassamne hundaa kan nu argamsiisu, kan aduu lichisee ganama nuu baasu, guyyaa hojjetatee halkan akka ciisu, kan ji'a kallaqee guddisaa biceessu, lakkoofsa waggaadhaa akka nu barsiisu, kan arfaasaa roobsee nu facaafachiisu, kan birraa nu qoorsee minaan murachiisu, lafa gogde jiisee minaan biqilchiisu, baala biqilirraa ija argamsiisu, waa xinnoo facaafnaan danuudhaan deebisu, marga lafaa yaasee sa'aan jiraachisu, muka bibbiqilchee mana jaarrachiisu, kaan dhagaa jaarrachuu oguma barsiisu, waan hojjenne hundaa kan nu argamsiisu, bisaan qorrisiisee kan nama taasisu, hin danda'a gooftichi ajjeesee nu kaasu, yaa dhamaasu jara shaakanu mawlaa. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-Habib indallah alayhi salatu wassalamu min Allah. Allah Allah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah al-Habib indallah alayhi salatu wassalamu min Allah. Gooftaa garaa haadhaatti bisaan teessise, 40 bullaan alaqaa taasise, 40 bullaa mudgaa jedhamsiise, 40 bullaa ruuhitti seensise, ji'a 4 guunnaa malaayikaa beeksise, rizqii isaa umrii isaa hunda katabsiise, shaqiyyii saciidii ta'uu katabsiise, ganiyyii faqiirii ta'uu katabsiise, kudraadhuma isaatiin booda dhalachiise, sa'a keessaa aannan adii argamsiise, cumaaf dhiiga hedduudha aannan qulleesse, aannan keessaa dhadhaan kan bahu taasise, sabiyyummaa keenyaa rizqii nu taasise, sabiyyii lallaaftuu booda jajjabeesse, minaan nu nyaachifnaan dhiiga nu taasise, otuu haati baattuun beekin nu guddise, kan taphataa oliif gad fiigu taasise, kanuma qaniidhaan dargaggoo taasise, boodarraan akkasaa jaarsa jedhamsiise, otuu achiin gahiin kan fedhe ajjeese, kan fedhe teessise umrii isaa dheeresse, gooftaan danda'aadhaa nu kaasuu ajjeese, azaabniif siraaxiin haqqiidhaa dhugeesse, miizanniif hisaabiin hojiidhaan wal geesse, jannataaf fooqiin kan huuriidhaan wal geesse, haqqiidhaan shakkinaa abbaa jaallate geesse, qanansiise keessatti ilaala Allah. Balballi jannataa 8 yaqiinuma, awwalli isaa daaraa jalaali jedhama, daaru salaamiif jannatul ma'awaadhuma, jannatul khuldiidhaaf jannatul na'iima, jannatu adniidhaa ammoo firdawsuma, 8ffaan daaral qaraari jedhama, ijaarsi jannataa hundi warqeedhuma, kaa warqee adiidhaa garii warqee diimaa, kaa warqee daalachaa forongaadeedhuma, bareedumni isaa maalitti wasafama, nabuma jedhanii kan qawlii dhuguma, waan ijji argitee takkaan beekne wama, waan gurri wasfiisaa naga hin tasuma, waan qalbiin akkanaatti nassamne dhuma, gaayaa raareen isaa miskiidhaan noobama, biyyoon achi keessaa cambarii jedhama, bisaan achi keessaa geeddaramu dhuma, gartokkeen aannanii bootaan tokko damma, karaan tokko khamrii dhugaatii lazzumaa, gaafatti galanuu hora lainissimaa, warri achi keessaa bareedduun dhuguma, gaaf tokko rabbi waamee malaa'ikuma, yaa Jibriil laqii laalimee jennatuma, waanan kallaqee gaaru garbootuma, jara ibaadaa isaa hojjetan ammumaa, Jibriil naanna'anii ilaalan keessa deema, bustaanii kan waliin gaate waan nicmaa, bal'inni isaa eessaa adeemamee dhuma, malaayikaan barrisee dadhabe yaa nama, xayyaree waggaa meeqaatama, fooqiin isaa eessaa hammana jedhama, daariin bustaanii isaa eessaa qaqqabama, keessaa bicuun isaa hamma ardiifsama, fooqii hunda huural ayniitu guutama, utuu ilaalanuu Jibriil keessa deema. Durbi tokko gad baatee ilaalte isaanuma, seequun isii ibsee jannata hundumaa, daninni isii fooqii keessan qabdu hamma, kan Jibriiliin gad baatee ilaalte tokkuma, yaa Jibriil eenyuufaan qophaa'e mee hima, jettee isaan gaafannaan kan beeku rabbumaa, eenyuuf qophooftammee ofumaa natti himaa, nama ridaa rabbii fo'ate ammumaa, hawaa nafsii dhiisee diinitti dawwaama, kan taa'u toobatee ajaarraa dhowwamaa, jaraaf nu kallaqee rabbi gooftaan hundumaa, mee yaa nama jabaadhaa fi diinillaa. Kulli nama ibaadaa rabbii eeggatu, kan waan darbe gaabbee deebi'ee toobatu, waan rabbi dhowwerraa kan nafsii dhowwatu, kan haraama dhiisee waajiba hojjetu, keessaan rabbii jedhee kan soomee salaatu, Fooqii jannataatiif warra shallamamtu, fooqii keessa kutaa kutaan kan jijjirtu, isiinuu kan warqee adiin ijaaramtu, warri shallamamtee kan keessa kaa'amtu, algaan 70 kan keessa dhaabamtu, kan firaashiin isii walirra tuulamtu, durbi jannataa kan hundarra kaa'amtu, shillimaata danuudhaan kan shallamamtu, bareedumni isiillee akkanan jedhamtu, wasfiin isii duniyaa irratti waan argamtu, kan fuula isii keessaan ofuma laallatu, mastawatii biraa lafaan barbaaddatu, akka mastawatii kan nama mul'iftu, kan akka goobanaa nurri isii mul'atu, isii qofaa miti abbumti manaatu, kan jannataa taanaan nurri fuula isaatu, kan isiin ilaaltee keessatti of argitu. Bisaantu jira kan moominni dhiqatu, ala fitnaa siraaxii darbee boqotu, bisaan kan jannataa gad yaa'ee bal'aatu, siraaxii darbanii isa dhidhiqatu, warri kan jannataa ta'anii hundumtu. Ala keessaa bahan kan jismiin urgooftu, kan akka goobanaa nurri jaraa iftu, kan dhuganus jira hundumti jaraatu, ala isa dhuganii booda dhiqannaatu, jara keessaa baatii wanti ajaa taatu, haalli biyya duniyaa kan cicciigaamtu, kan dur haala haalaan nama keessaa baatu, dhiqannaaf dhugaatii bisaan jannataatu, keessaa baasee fixaa gaafa hunda saatu. Booda sanaa lamuu qasarrin argamtu, dugduubee dallaa jannataatti dhiqatu, kan jasadiin jaraa ittiin nawwaramtu, kan jasadiin jaraa ittiin nawwaramtu, ammas hin dhuganii kan keessa nawwartu, kan waan ajaa taatee jara keessaa baaftu, qubuliif duburii funyaaniin kan baatu, haalli duniyaarraa kan nama jibbisiiftu, achirraa ka'anii jannata banatu, kan jasadiin jaraa miskiirra urgooftu, kan goobana caalaa nurri jaraa iftu, kan geetiin jannataa jaratti uwwifamtu, kan durbi jannataa jaratti gad yaatu, dhugaatii jannataa isii hashagamtu, baattee gaditti yaate kan jara simtu, arheebuu arheebuu jedhaa kan hashagtu, kan jaalala didikkaa mormatti marattu, kan jaalala didikkaa mormatti marattu, kan ofumaa siittuu goobana fakkaattu, jezaa nama ibaadaa rabbii eeggatu, kanatu wareegame yaa namaa mee takkatu, tottoobadhaa deebi'aa gara maulaa. Jannanni wasfiinsaan argamu maalittu, ni'imaan duniyaarii walitti qabamtu, tokkoon isii keessaa waatti nakkeeffamtu, kan du'uuf dulloomuun hin jirre dhumattu, warri isiin duniyaarraa kan moomina taatu, warra taatee wajjin teessi achumattu, kan akka goobanaa ta'e nurrisiitu, huural aynii wajjin ta'anii taphatu, silas waa wal jibbaan achittiin argamtu, hundinuu algaarraa adda addaan hirkaatu. Kaadhimeen danuudhaa kan jarri ergatu, saafaa warqeetiin baata waan jarri nyaatu, inni kaan dhugaatii baata hashagamtu, kulliidhuma malee waa tokkon dhabamtu, nyaachuuf dhuguu malee yaaddoon hin argamtu, qayyaramuu malee hin sinsinnaahamtu, daddabaluu malee waa tokkollee hennumtu, kan shillimaatamtee wanti ijji ilaaltu, kan lazzaa taatee wanti garaan nyaatu, nyaanniniif dhugaatiin kan qaqayyaramtu, kan taabii malee waa hundi argamtu, rabbitu ammarraa kaadhimeen hojjetu, rabbuma taasisaa waan jarri hojjetu, ta'i jechuu fedhee waa sattiin jabaatu, asheenni jannataa yoomoo hin dhabamtu, bustaanii waa hariin keessatti argamtu, wareegeera gooftaa waan fedhe hojjetu, nama isaan bulee duniyaarra jiraatu, dhiiraaf durban qabu hunda moominaatu, gennoonni duniyaadhaa kan diinii eeggattu, akka huural aynii taati nurrisiitu, abbaa manaa kan nurrisaa akka biiftu, kan jannataa taanaan ittiin faarraqamtu, wajjumaan argatti ni'imaa hunda saatu, kitaaba dubbataa kana hunda saatu, diqqa waan lafaa fuudhee hime seetu, haara galfii darban qabne namni jaallatu, hajabaatu kadhataa rabba laalaa. Inshallah. Akkaataa jannataa himnaa waliin geessu, haqiiqaa keessa isaa himuun hin fahamsu, rabbumti nama seenu nu haa taasisu, ibaadaa hojjechuu nu haa dandeessisu, qalbii keenya karaa haqii haa beeksisu, imaanii kaamilaan nu haa qanansiisu, sabiyyii quraanaan afaan barsiisu, ijoollees qara'uu nuuf jaallachiisu, haatiif abbaan erguu nuuf yaadachiisu, rabbi faayidaa isaa jara haa barsiisu, yoo jiraatan bartee jara waa barsiisu, waa bartee gaaromtee jara jajjabeessu, haqqii jara bartee hayaa jajjabeessu, duniyaadhaaf akhiraa jara ija jabeessu, kanatti mul'isee erguu hasi'eessu, akka ilmiin gorsee firooma barsiisu, akka inni haqqii haadhaaf abbaa jabeessu, akka inni ajaarraa dhowwee baqachiisu, akka inni gaarummaa faarsee jaallachiisu, karaa nabiyyi isaa akka inni barsiisu, karaa dhiisa rabbii akka inni barsiisu. Rabbi qalbii haadhaaf abbaa barsiisu akka jarri ergaa dhiise qaraasisu akka inni aakhiraatti illee kaddamsiisu du'aa kadhachiise jara yaadachiisu akka inni sadaqaa jaraa kennisiisu akka inni magfiraa jaraa kadhachiisu akka inni ijallee jaraa cabsachiisu akka inni jarumaa gorsee fi guddisu dhabuun jaraa na seena ekaa barsiisu otuu lazzaa ilmiin argin qabrii ciisu sitti majeeffannee nuu fedhi barsiisu yaa Rabbi qalbii yaadachiiftee ergachiisu nuu barsiisu si kadhanne yaa Allah. Yaa Rabbi qaccee ilmii nurraan kutini sila sinnuun gahee toluma keetiini ijoolleen kun silaa sanyiidha ta'anii ala ijoollummaa quraana qabanii kan Rabbi dabarseef aalima ta'anii karaa diinii nabii nama barsiisanii gariin ofumaafuu diinii baratanii haraamaaf halaalaan lalayya'atanii gariin afaaniinuu kan gorsan ta'anii diinii nabii keenyaa qacceesaa fufanii yoo jarri gurguddaan jalaa cicimanii garuu deemsin ooltuu hinuma deemanii akkanumaan taraa jalaa kaka'anii yaa bolaa koo du'aa kadhaa yoo bartanii waan keessa koo gorraan dubbatte arrabni nabiin keenya badaa laphee nuu baatanii karaa isaanii dhiisee babbaduu ummanni warri booda kootii umrii jiraattanii wal kakaalafamuu danuu argitanii bareechaa karaa koo qabaa gaafasanii karaa sahaabaan koo jiranuu wajjinii ciniinaa qabadhaa qarrifaadhumaanii jedhanii nuu dhaamaa nabiyyurrahmaani isan nu gahe moo igaa attaminni ijoolleen qara'uu silaa dhidhiisanii diinii taati haa'ee haatiniif abbaanii hadiisaaf quraanaan hin bulu gariini lafumaa baafachuudha barbaada diini. Yaa bolaa moominaa du'aan laaffisini meeqa qaraasisaa jarri qaraatanii rabbiin biraa sawaabuma argattanii hadiisarra jira qawlii nabiitiini yaa jarri ummataa caalaan kan keessanii jara qaraasisuu ofii qaraanii akka kan quraanaa danatu sawaabni jara qaraasisuu ofii qaraanii hadiisarra jira otuu gaafatanii qulqulleessee himaa jarri culamaanii baraa wal barsiisaa yaa jarri moominni diinii nabii gaarii akkanaa laaffisinii hin didinii gorsa koo kana billaa hin jenne malemmoo hin caala du'aanii mee du'aa kadhadhaa yaa jarri ikhwaanii gooftaan malan nabuu karaa hundumaanii rabbi nuufa gorsuu jaruma ilmaanii jara jechisiisee gaariidha quraanni keessaa ka'u taati hooniif dhukkubni ammas nuufa kennuuf aafiyaa fi imaanii nagaa ta'anuu haatiniif abbaanii jiraatanii haa ergatanu ilmaanii wanti quraanarraa dhowwanuufaa jaanii jaraa habaafamuu karaa biraatiin wajjin haa turanuu umrii dheeratanii hagogorfatanuu ijoolleen baranii du'aan gaffalinaa yaa jamaa ikhwaanii uka ibaadaatii nabiyyi jedhaanii jara qara irraa haa ka'u gaflaanii akka barsiisanuu rabbumaa jedhanii nuufa jajjabeessuu jarri dadaanyaanii jara qaraasisuuf jara qaraanii akka karaa diinii irratti gargaaranii galaa argatanuu gaafa adeemanii silas deemsin ooltuu hinuma beekanii umrii haa ta'anuu haala gaariidhaanii akka karaa khayrii nama gargaaranii argatanu gaafa aakhiraa galanii hunduma keenyarraa ka'u gaflaanii hunduma keenyarraa ka'u gaflaanii nu haa jajjabeessuu rabbi karaa diinii xaa'aan gooftaa keenyaa nutti hin jabaatini rabbi nuufa kennuu husna alkhitaamiini yaa bolaa koona yaadadhaa du'aadhaani akka risaalaan koo taatu ikhlaasaani akka gorsattii koo naa fudhatu namni akka ittiin argannu ridaa rabbiitiini akka fayyadamnu ittiin wajjumaani akka irraa fagaatu riyaa'iif sum'aani akka rabbi nun taasifne yaa ikhwaani jara himanurraa arraba duwwaani kan qalbii jaraa keessan jirre taqwaani rabbi najaanu haa baasu yaa ikhwaani khasaaraa hafuurraa waan taabbatanii rabbi nuufa kennuu taqwaadhaaf imaanii gaafa galli geesse husnal khitaamiini akka hundumaafuu hin dhimne galaani nu taasis yaa Allah bismika arrahmaani wabi asmaa'ika sagaltaamii salganii nun didini kadhaami yaa Allah. الحمد لك يا رب محمد صل على حبيبك محمد صلاة وسلاما بلا عدد وعلى آله وصحبه السجد وتابعينهم كل مجتهد وعلى أزواجه طه محمد وذريته عد ما في الأرض والأصهار والأنصار الأماجد وكل الأولياء الركع السجد سلام ورضوان الله الصمد على الأولياء من كل العباد وعلى كل المؤمنين الرشاد والعابدات في دين محمد يا بولاكو دعانا كداسنندي. Amma dhageessan hunda yaadadhaa fardi kataa koo yaa namni argitan hundi galata naa baasaa naa kadhaa jawaadi naa kadhaa daraadhiisa rabbil cibaadi. Khayrii walii ooluu namaaf ta'azaadi waa hunda dhiisanii gaafa seenan lahdi jezaasini baasaa gooftaan keenya waahidi meesin hundi wal jaalaali wajihillaa. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله عليه الصلاة والسلام من الله. الله الله لا إله إلا الله محمد رسول الله الحبيب عند الله.